Assalamu alaikum akkam jirtu nagaa fayyaadha asli lammaffaa baatee birrii fudhattee gaafii akkanaati asli iPhone nuu biti makiinaa nuu biti gaafii akkanaatu jira kana hunda dura gaafii kana hunda dura kadursu galata jalqaba irratti rabbii guddaa galanni haa ga'u itti aansun ummata oromoo bal'aa warra kaleessa dhufeetiin sappoortii na godheef hin godhinillee akkasuma obboleessa kenna walda gorgis galatoma ulfaadha warren dhuftanis warren dhufinis all of namni rabbii fi saba gara laafessa kana qabu waan dhabe hin qabu hundi keessan galatoma ulfaadha isinin jechuu barbaada isa mootu asli birrii fudhattee haftaamii taatee biyya faranjiitii maal gootaa gali jireenya kee jijjiirii rakkataa oromoo gargaarii atuu rakkataadha kadhattuudha jettaniifi hin beektan ani ingilizanyaa kanan beeku ingilizanyaan beeku akkuma live irraa baheen miseejjii naa ergame asirra isinii kaayechuu asirratti ilaala buufadha dubbisa warri mootuu shooppidha minaamin jettanillee shooppii godha wal bira fidaa dhugarsiisa kanuma inshallah I will try lakkoofsa kudhan nuu fide naa fide raakingi lakkoofsuma kudhan naa fide toppiteeni wakeessa naa fide yoo rizqiin tiyya keessa jiraat fudhachuun mala hin fudhamu yoo rizqiin kiyya keessa hin jiraannellee dorgomuun waan tokko tiktokichi hin jabaata yoo rabbi laaffise waan gaggaarii ittiin dalayna rakkataa kenna ittiin gargaaranna wallaalaa kenna ittiin barsiifanna durriyyee kenna ittiin gorfannaa jechuu dhukkubsataa kenna ittiin yaalannaa jechuu kanuma isin jechuu barbaada hundumaa olitti galatooma ulfaadhaa rabbi isin haa milkeessu ani namoota na jaalataniif na jibbanillee hunda isaayyuu amantii kamirraayyuu haa ta'u ganda kamirraayyuu haa ta'u namni ani hammeen isaa qabu tokko hin jiru baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja yeroo gaarii naaf qabaadha thank you inshallah guyyaa xumuraa walumaan ilaalla biricha immoo agasii bakka bira kadhu nama amanamaa naa barbaada ishii waddaachawallo thank you so much